waa'ee kee dubbachuudhaaf jechoota naaf hanqata. Jecha isin ibsu dhabee arrabni koo foolata. Waa'ee kee barreessuudhaaf harka kootu na hollata. Sammuun koo waa'ee keef yeroo hunda dhiphata. Kabaja nan siif qabuttu guutee dambali'e. Utuu waa'een kee yaaduu dhiyeenaaf bari'e. Waa'ee kee yoon yaade qaama kootu hollata. Onneen koo na rifatee mashaan kottoonfata. Narraa fagoo teessee waraana nabbante. Osoo oolte hin bulin onnee koo weerarte. Weerarri jaalala kee kanatti natti bante. Kutaa qaama kootii hundumaa to'ate. Bulchiinsi kee naaf ta'eera. Hin qabu gaafii haqaa addunyaa kee keessaa ba'ee eessa abbaa koon dhaqaa? Bulchiinsi kee naaf ta'eera. Hin qabu gaafii haqaa addunyaa kee keessaa ba'ee eessa abbaa koon dhaqaa? Ergamoota miira koo walaaf keessaa guyyaan isaa har'aa miti fagaateera yeroonsaa. Hin qabu wantan sirreessu filannoo dorgommee moo'ee dhugaa waaqaaf lafaati bulchiinsi kee naaf ta'e. Garuu sirni bulchiinsa kee naaf haa ta'u sirna gadaa isa kana qofa jabeessee dhaammachuun barbaada. Erga baachuu eegale jaalala kee onnetti ji'oonni fagaateera waggoota ce'uu kooti. Eenyummaa koo itti dhiisee eenyummaa kee jiraadha. Ba'aa kee sirraa fuudheen jilbifadhee siif baadha. Si dursitee na waraante eeboon kan kee ilaala. Sitti of kenneen jiraadha giiftii mootii jaalalaa. Eeboon kee qara qaba akka eeboo leenjisoo. Gootummaan kee ajaba fakkii walee walisoo. Sobeessi faarsuuf miti dhugaatu na dubbisa. Sobeessi faarsuuf miti dhugaatu na dubbise. Boontuu mucaa Oromoo maatiin safuun guddise. Imalli kan kee suuta ejjetu dacheen quuqxu. Dubbiin kee sirna qaba arrabaan naman tuqxu. Dhaggeeffatamee hin quufamu. Dubbiin kee yeroo kamuu gorsaaf barnoota qaba. Tokko hiikni isaa dhibba. Uumaaf faayessi uume waan hundaan si badhaasee galanni isaaf haa ta'u kan tiyya si taasise. Qalloo akka qalamaati jabeenyi kee migira. Loosha mul'ii sunsaati asheeta toote mira. Qalloo akka qalamaati jabeenyi kee migira. Loosha mul'ii sunsaati asheeta toote mira. Konkonni funyaan kee qilleensa deemuu dhaaba. Ulaagaa miidhaginaa homaa hin qabdu hambaa. Waa'ee dhaabbata kee moo deemsa kee irraa raajeffadhaa? Kolfaaf seequu kan kee moo maaliin dinqisiifadha? Haalaaf amala kee moo uumama kee ajabaa? Qaama keef amalli kee maagneetii cimaa qaba. Halaala irraa harkisee of bira nama dhaaba. Dhugaa waaqaan sin jedha iddoo guddaa siif qaba. Siidaa yoo mun buqqaanne jaalaan ijaarattee walakkaa onnee kootti eebba isaas taasifatte. Siidaa yoo mun moofoyne kan tortoree sun kufne. Roobaaf aduu birraatiin kan bifti isaa naqamne. Jabaa jabeenyi isaa homaan qabne fakkeenya. Jaalaan ijaaratte osoo hin baasin qabeenya. Qabeenya caalu inni guddaan jaalala. Jaalala dhugaa sana silaa maaltu madaalaa? Ati anaaf qabeenya koo guddaadha. Madaala kee homtuun kaasu si qofaan kunuunfadha. Ati anaaf mootiidha mootii jireenya kootii. Tokkollee sin hangitu dachiifsamee jedhutti. Ati anaaf doktara ogeettii onnee kootii. Madaa koo si wal'aane rabbii guddaa gaditti. Dhukkuba jaalala kee isa laphee koo cabse. Isa hirriba na dhoowwee sorotas na agabse. Situ furmaata fide gaafii koof deebii laattee. Guyyaa sanaa eegalteeti kan doktora koo taate. Situ furmaata fide gaafii koof deebii laatte. Guyyaa sanaa eegalteeti kan doktora koo taate. Ati anaaf jannata addunyaadha. Hanga si waliin jiru jireenyi koo guutuudha. Waan si ibsuun dhabuyyuu jechuun natti xiqqaate. Erga dachee dhufte bagumatti iyya taate. Daandiin milkiin koof kee yoo qabaates fageenya. Jaalalaa waliin jaarree biyyaaf taana fakkeenya. Cinaacha qaama kootii ati anaaf kafana. Sin yaada sin araada dafii kootu namana. Araada kooti ati ansi dhabeen jiraadhu. Foolii kee dharra'eeti kan sagala mummadhu. Dheebodhee sagalee kee oo morma kee jalaa. Mi'aa garoo keetii yaadandhama jaalalaa.
Rifeensa kee shaa godhi qoma koo gubbaa ciisi. Hammadhu na dhungadhu qalbii koo boqachiisi. Quba kee qallaa saniin shukkuumi rifeensa koo. Iccitii koo dubbisi ilaali waan keessa koo. Qalbiidhaan dhageeffadhu dhahannaa onnee kooti. Dhiigaa miti onneen koo jaalala kee rabsiti. Kottu akkana goona falli isa akkanaadha. Dhibeef dhukkubbii kootiif furmaan isaa sumaadha. Nuti waliif uumamne walirraa hin fagaannu. Sanyii teenya qulqulluu addunyaadhaaf haalaannu. Sanyii kan koo siif laadhee garatti nuuf hammatta. Bareedduu mucaa akka kee Oromoodhaaf laatta. Sanyiin keenya biqilee yoo daraare lafa irraa homaa seenaa hin qabnu dunus addunyaarra. Barreessaan Mudannoo Yuunaati. Horaa bulaa.